Hi guys, akkam fayyadaa jirtu bakka jiraatanii jira jirtu akka miidhaguma qabdu fayyaa keessanii bakka jiraattan maakish maashaallah sittaa tolu bashannani bu'aarii akkasii asirratti amsa qaba dulloota na jala deemtee osoo of gorogortu koomentii fokkataa barreessituuf asumarraa nasiyaa siidhaamatti sheekoliin nasiyaa gurguddoo siidhaama dullattii shintibeetii keessa dhaabbattee of qoffartu mee koomentii tokko na jalatti barreessi bar osoo koomentii barreessitoota koomentii nama jala deemtee nama arrasituuti umuriin keessirraa dhumate ajjuuzaa tokkittiin kottu na jalatti barreessi natu likkii gassi galshaa okay qincaabii jedhee bare sheektichi ni qabattu an ofirraasaa ture sun qincaabii jedhe waa malee hin jenne bar jaartii kiyyaaraa fi jaartii muuzii dadhabne yaaboo hay kan hudduusha bakkatti gatte kan hin beekne jechuudha viidiyoo faraabdee bakkatti of argite kan hin beekne koomentii jala yaate na arrasiti eentu mana kiyya kootu siin jedhe eenyu si waammate eenyu si waammate siin jedhe ibsaa si ergate moo maakii si ergate cittoo ibsaan dhalattuu keeyyuu sin beeku maakiin dhalattuu keeyyuu sin beektu feemesii yoo taate miidiyaa irratti aniin kun yoo miidiyaa irratti feemesii ta'uu nan danda'a qomaa xaammartii jana jala jaatee koomentii fokkataa akka ishee barreetti madaa hudduu madaa mee tokkoon kee kottu koomentii fokkataa na irratti barreesse kan yuutuuba qabdu yuutuuba kee wajjin forfaalii kee wajjin kuteen gazi baasee si arrabsa hajuuzaa kan hudduu qullaa immoo forfaalii adiitiin deemtu akkaawuntii feekiitiin nama jala deemtee nama arrasitu isa ganda tiktookii dhaqxee mana namaa jala deemtee nama arrasu isa barattee bara kanaafuu ibsaaf maakishii waan barbaadde jechuun mirga kiyya qaba mirga guutuun qaba eenyu si kaate wakkalummaa eenyu si kaate masuulummaa qaama saalaa keettu sattarachuu hin dandeenye bar cittoo waan barbaade irraa haasa'uu danda'a waan barbaade dubbachuu danda'a saree dhugumattuu namaa koon viidiyoo ufteen barreessin hiree amma kootu barreessi viidiyoo kana jalatti kaftiin marti yaate dullootuma dadhabne bar dullootuma kanatu feesbuuk irratti illee meesenjeraa illee kan nama arrabsu tiktook irratti illee kan nama arrabsu dulloota eenyummaa isaanii hin beekamne kana dadhabne bar hajjuuzaan afaan balbalaa hajjuuzaan hudduu horkaa jechuudha natu likkii gassitti makottu tuttuqxanii ofitti nakaaftanii dulloota warra koomentii fokkataa na jalatti barreessu jechuudha warra bakka dhuftee hin beekne jechuudha eessaanatti dhuftan bar nuti fooloo irraan qabnu bar maatii walii taaneen jirru bar nuu maatii walii taanee likiskisii akka keessan kana jiyoon maatii walii taane nuti ijoolleen qaaliin ni jiru ijoolleen gaggaariin ni jiru keessumaa kan akka uummata oromoo kana wasaka akka kana nama jala deemtee mataa nama gaccabsuu haamilee fokkataa barreessuun kun mo'aa keessanii bar deemaa ijoollee amaaraarraa waa baradhaa timirtii fudhadhaa ijoollee amaaraarraa okay mee tokkoon kee kottu koomentii fokkataa na irratti barreesse natu likkii gasitti qincaabii dullattiin bakka muuzii ofitti rirriittu hanqattee dhuftee koomentii irratti gadi baatee na arrasiti sin dhiisee bar eengadda sin dhiisee har'a keessuma baatee hajjuuzaan tokkomu bakka inni yoo dhufeeyyuu hin beeku bar nauma haaraa dhufee koomentii na jalatti laaqa bar ani sin iyyuu hin beeku eessaa dhuftani bar boolla keessaa ol yaatan moo qabrii cabsitanii ol baatan kun viidiyoon kun warroota koomentii jalatti na arrabsuuf siniif dalagaan jira ishee ummanni kaanimoo na of kashaa hordoftoonni kiyya jaallatamtootaaf kabajamtoota amata hedduu waliin turre sinan kabajaa sin jaalladha na of kolshaa saree maraattuu kan hudduu ishee qoffaruu dhiiftee shintibeetii keessa dhaabbattee viidiyoo of waraabdee miidiyaa gubbaarratti of ergitu hudduu gurgurataa ooltuu kun dhuftee koomentii jalatti na arrasti maal keen argaa jira ibsaan haadha kee abbaa keetti maakiin haadha kee abbaa obboleettii keetti ummata miidiyaatii hin qeeqama qeequun mirgan qaba faarsuun mirgan qaba arrabsuun mirgan qaba inna ati immoo jechuudha kan hudduu kee kiyyaarii fi gazariin sirratti fixe sun uftee koomentii fokkataan irratti barreessuun saalfattu yoo si danda'ame obboleettii tiyya lakki kun hin taane yaada kee sirreeffadhu naan hin jettu kaleesseen bakka dhuftee kan hin beekne jechuudha osoo maamila kiyya duraan osoo ta'e nan dhibu hordoftoota kiyya ta'e tokko ta'e nan dhibu hordoftoota kiyya miti bira kan na arrabsu
diqaaltota jechuudha. Ilmaan milishaatu dhufee koomentii irratti na arrabsa bar. Ilmaan milishaa warroota akka keessan kana bar kanattu biyyi bilisummaa dhabde bar. Ilmaan milishaa kanatu forfaalee addeeffattee akkaawuntii feekitiin dhufte waan argite borciti harkaan immoo of gorogora of shoggora. Hay natu likkii gasitti mamiti reekoo tokkoon kee koomentii fokkataa barreessina jalatti akkoo keetti himta gadi qabde naaw shaklak naa diinak dullachi eessaa yaatanii dhuftaniin jedhee baranna dhife keessa gizee waan gaarii dalaguun laaltanii gizee nama qeeqummoo dhufte eegee soqolatte fagaara ishee soqolattee dhufte koomentii na arrasite an takkaa nama arraseen beeku miidiyaa irrattan nama arraseen beeku bar uftanii na jala deemtanii waan argite borcite afaan tirfii nama dubbachiifti bar kan haati ishee abbaan ishee bakka jiran kan hin beekne kan maanfu'aa keessatti xoollofte kan maanfu'aa keessatti samte kan maanfu'aa keessatti dhiirri 99 itti fincaanaa oolu jechuudha dhuftee koomentii irratti na arrasiti wal arguuf teenya miti qincaabii diqaalaatu nama jalatti koomentii fokkataa barreessa bar diqaalaa afaan balbalaa koonkaa ilmaan milishaa dadhabne bar mootummaa dhabiyyuu ay oromoo jedhee bara biyyiin namtichi waa beekaa waa jedhee bar koonkaan marti jechuun meemee tokko barreessi kottu na jalatti koomentii fokkataa akkoo keetti himta dhaqxe qomaaxaa nama jala fooguttee waan hin taane barreessiti ofin qoffartu amma dhuftee koomentii na jala barreetu yoona kana harka tokkoon immoo hudduu ishee of qoffaraa viidiyoo of waraabaa ilma dhiiraatti ergaa koomentii barreetus dhaabbatte cittoo dura haga koomentii kana hunda laaqxu hudduu kee bilisummaa jalaa baasi bilisummaa kaameeraa jalaa baasi mancaa hudduu isaa bakkatti gate kan hin beekne viidiyoo waraabee abbaatti erge kan hin beekne tufee jalatti koomentii waan hin taane barreessa an likkii gasinitti mala quba keessa laagaa sin kaa'e laagaa sin baasa sarootawwan bar tiktok irratti illee namaa gamsiiftan bar warroota akkasii kana dadhabne warroota binti kana dadhabne bar tiktok irratti illee kan tiktok jala deemee nama arrabsu sini bar akkaawuntii feekiitiin deemte nama arrabse dullachi immoo feekii sana irraan kaattu waan gaarii feekiitiin maan nama arrabsita foqaaqaa ajuuzaan tokko immoo of eeggadhu ajuuzaa of eeggadhu tortoraa najis inna na jala deemte akka koomentii tokko hin barreessine mana kiyya maal gochii dhuftan sijjammar baalegee macarrashaa mana kiyya dhuftee har'a afaan na balleessite bar takka namni badduun mana kiyya dhufee hin beeku likiskisoofni bakka ishee yaatee hin beeku har'a sarootan mar jechuudha dulloota hudduu ishee bakkatti kennite kan hin beekne viidiyoo waraabdee bakkatti ergite kan hin beekne tun arrasa dhufee zilade yaa'e qincaabii hullaa hurqaa waa hedduun amma tokkoon kee kottu barreessi koomentii viidiyoo biraatii walitti deebina inshaallah yaa rabbi bismillah naamu shaklak tultush